beekan amantii islaamaa guddaan sheekha shekkotaa jedhamuun beekamu sheekh Adam Tuulaa kan onkololeessa 8 bara 2022 akhiraman guyyaa irraa sirni awwaalcha isaanii raawwatame. Hayyuun amantii muftii sheekh Adam Tuulaa umrii isaanii guutuu hanga guyyaa lubbuun isaanii dabranitti barsiisaa amantii islaamaa turan. Sheekni shekkotaa sheekh Adam Tuulaa maqaa biraa sheekh Adam Ahmad Hammarroo al-Oromii jechuunis ni beekama. Sheekh Adam godina Harargee Bahaa aanaa Kombolchaa ganda Tuulaa jedhamu keessatti waggaa 110 dura dhalatan. Sheekh Adam Tuulaa olomaa'ii guddaa biyyattii Itoophiyaan qabdu keessaa hangafa yeroo ta'an waggaa 70moota dabran barsiisaa ulamaa'otaa, leenjisaa ustaazotaa fi kanneen biroo akka ta'an seenan isaanii ragaadha. Sheekni shekkotaa sheekh Adam Tuulaa barnoota islaamummaa ijoollummaan barachuu kan jalqabee fi umrii dargaggummaa guutuu ulamaa'ota gurguddoo biyyattiin qabdurraa baddaaf gammoojjii keessa deemee barachaa akka ture seenan isaanii gabaabaa osoo isaan lubbuun jiranii urjii Ahmad bara 2014 akka lakkoofsa Awurooppaatti barreeffame irraa hubachuun ni danda'ama. Akka seenaa kanarraa hubatamutti sheekh Adam Tuulaa ulamaa'ota gurguddoo fi bebbeekamoo kanneen akka sheekh Abdullaahi Tuquu al-Oromii kan Harargee, Arsii fi Baalee barnoota amantiitiin badhaase, sheekh Ahmad Basiiraa kan bahara beekumsaa ta'ee fi kanneen biraa irratti erga barateen booda ayyamni barsiisummaa kennamee fi waggoota 70 caalaaf caayaa tokko jalatti barsiisaa turuun sheekota yeroo ammaa biyyattiin qabdu sheekha oomisheedha. Kanaanis maqaa sheekha shekkotaa jedhamuun laatameefii jira. Sheekni shekkotaa sheekh Adam Tuulaa waggoota 30 oliif erga barnoota islaamaa barachuutti dabarsee booda barsiisuu jalqabuuf naannawa iddoo dhaloota isaa Harargee Bahaa aanaa Dirree Xayyaaraa Araddaa Suqul keessatti majlisa barnoota yuunivarsiitii islaamaa tan majlisa sheekh Adam Tuulaa jedhamtee beekamtu gadhaabe. Hanga guyyaa du'aan akhiraa deemanitti majlisni isaan dhaaban osoo barattoota barsiisee wal jalaa eebbisuu har'a eege. Namni barnoota amantii islaamaa hordofu marti kan sheekh Adam Tuulaa hin beekne hagu garuu maqaa isaanii malee yeroo baay'ee miidiyaa hawaasaa irratti waan hin argamneef akka maqaatti kan ijaan isaan beekan hagu. Sheekni shekkotaa sheekh Adam Tuulaa ulamaa'ota hedduutu isaanirraa barate. Sheekota isaan irratti baratan keessaa haafida hadiisaatii fi barsiisaa ulamaa'otaa sheekh Ahmad Watar, sheekh Usmaan, sheekh Aliyyii Fallaanaa, sheekh Muhammad Zabuurii fi ulamaa'onni biroo hedduun oomisha sheekh Adam Tuulaati. Sheekh Adam Tuulaa beekaa amantii qofa osoo hin taane hayyuu seenaa saba Oromooti. Waggoota 4 dura gaafa wayyaaneen Abdiillee keessan Oromoo irratti bobbaatee uummata Oromoo naannoo Sumaalee keessa jiraatan itti duulanii miliyoonotaan qeef qabeenya isaanirraa buqqisan sheekni jaarsa araaraa ta'uun shoorri isaan taphatan hayyoonni Oromoo baay'ee ragaadha. Sheekh Adam Tuulaa qabsoo Oromoo keessatti shoora olaanaa taphachaa kan ture yeroo ta'u bara mootummoota dabranii keessa akka biyyaa bahaniif dhiibbaan adda addaa irratti godhama akka turteetu himama. Mootummaan Dargii kan sheekota lafarraa duguugaa ture sheekh Adam Tuulaa barsiisummaa isaa akka hin barsiifne waggoota 2 oliif mana hidhaa magaalaa Hararitti hidhamee miidhaan ulfaatan irra gahaa akka ture namoonni seenaa isaa qoratanii himaniiti jiran. Sheekh Adam barattoota kumootaan lakkaa'aman osoo barsiisaa jiruu barattoota barsiisee osoo oomishuu onkololeessa 8 bara 2022 du'aan addunyaa kanarra boqotan. Akhiramuu sheekha shekkotaa kana ilaalchisee hayyoonni, alimmoonni, sheekonni majlisoota garaagaraa akkasumas namoonni siyaasaa bebbeekamoon gaddatti dhagahame ibsataati turan. Haaluma kanaan gameessa siyaasaa Jawaar Mohaammed barruu gabaabaa fuula feesbuukii isaa irratti boqochuu isaa ilaalchisee barreessan biyyaaf malee biyyeef hin qabsoonne jechuun jecha hiikaa bal'aa qabu sheekha keenya guddaa sheekh Adam Tuulaa gaafa waldhaba Somaalee fi Oromoo san furuuf tattaafannu san ummanni lamaan atakaaroo daangaa dhiisanii biyya boruu isaan lachuufuu taatu akka ijaaran gorsuuf nuuf himan jechuun barreesse. Dabalataanis har'aayyuu seenaa siyaasaa fi amantii dhuga ishii beekan dhabne kan jedhe obbo Jawaar Mohaammed bara Sheek Bakrii Sabaloorraa kaasee hanga Gadaa Qeerrootti qabsoo uummata Oromoo suduudhaan keessa turan sheekni namootan jireenyaa kiyya keessatti dhaggeeffadheen qufne keessaa kan hangafaa turan har'a gara fuula Rabbii deeman Rabbi warra jannataa haa godhu jechuun suuraa sheekni gaafa Jawaar faan hidhaa Qaallitti irraa baan waliin kan maxxansuun gaddatti dhagahamu ibsatee jira. Paartiin Kaafaawotis du'aan boqochuu hayyuu seenaa fi amantii sheekh Adam Tuulaatiin gaddatti dhagahame ibsatee jira. Lubbuu isaanii jannataan akka qananiisu maatii fi firoottanii fi hawaasa muslimaa hundaaf jajjabina hawwee jira. Sheekh Adam Tuulaa umrii dheeraa isaanii keessatti beekumsa dabarsuu, nagaa lallabuu fi seenaa uummataa kunuunsuun beekamu jechuun Kaafaawwan ibsa gaddaa xumure. Haaluma wal fakkaatuun manni marii dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa du'aan boqochuu sheekha guddaa Sheekh Adam Tuulaa ilaalchisuun ibsa baaseen aalima guddaa biyya Itoophiyaan qabdu kan turan Sheekh Adam Tuulaa
akhiramutti gaddatti dhagahame ibsee lubbuu isaaniif jannata maatii firoottaniif akkasumas hawaasa muslimaa du'a isaaniitiif gadditti dhagahameef jajjabina hawwee jira. Kana malees manni marii dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee gaddatti dhagahame ibsee aalimni guddaa muftii biyyaa ta'e ummata biyyattii barnootaan tajaajiluun cinatti musliimoonni Itoophiyaa dhaabbata akka qabaatu hojjechuu keessatti shoorri Sheekh Adam Tuulaa ol aanaa ta'uu ifa godhe. Sheekh Adam Tuulaa umrii isaanii waggaa 110tti onkololeessa 18 bara 2022 ba'a Oromiyaa Hararitti akhirame. Onkololeessa 19 sirni gaggeessaa isaa bakka maatiin ulamaa'onni biyyaa sheekonni gurguddoon isaanirraa baratan bakka hayyoonni hooggantoonni barattoonni fi hawaasni isa jaalatu miliyoonaan lakkaa'amu argamutti istaadiyooma guddicha magaalaa Harar keessatti sirni gaggeessaa ho'aan raawwatamee jira. Sirna gaggeessaa kanarratti namoonni bebbeekamoo fi sheekonni gurguddoon gaddatti dhagahamu ibsuun hawaasaaf gorsa bal'aa laataa turan. Haaluma kanaan sheeyni guddaan beekamaan Sheekh Amiin Ibroo haasawa mi'aa taasiseen hawaasni amma asitti argame kun iddoo Sheekh Adam Tuulaa irraa akhiraman nama biraa buufachuu akka qabu majliisa isaan irraa deeman sheeyni biraa qubachuu akka qabu dhaabbanni gargaarsa maqaa isaatiin dhaabbachuu akka qabu duuti Sheekh Adam gaafa waan kana godhuu baanne qofa jechuun jala muree hime. عالم بك شيخات كامل برادر مقبض هذا مريد خائف كلامه مريد خائف برادر میں بچی کلا ریزیں کروں میں شیخ نے خائف کروں قواعد رسول ثاني خاصيرو كون انا شيخ بي لكن دكين دنيا تازيان الدخاتره بكي شيء نتقرايسيو كلا تاز دوتي سنيده دوتي تارات نامي دوامي دوتي قيا دكي شيخ كلا تاز دوتي قيا كرسي انسان لتاني قرايسم كلا تاز دوتي قيا ماتي انسان دغدم قيا دني دوتي اغاز انا نموني ديمت نبني بيت نجو عثمان الراحاسي انا بفني بشيني والده غرغارا ساتو كل خطوه في قرن جو بيرات الليبات نجاج لك جاي كنت شيني مقا شيخه دابمه مليون توكو خيني غلو فينايا الله بعدن راشد وغاد دجين غرغار والدني غرغار ساتو مقا شيخه بوجل والده شيخ آدم پورا خجو ویاری می بوره فمارا من بودو بی شیخن نانو خنجیرن متا ولی تیبیانی دونے حفلے وان جدو جرابے امن امن رنگ دونے حفلے کبارے دونے حفلے ولی جادم تازیات آئے وقات دخائے دونے حفلے ولی جادم حضور اوالن حضور واجنون جلگا باقي شيء من اتباع كل امتحان هو بنوني باقي ثاني تلابني سينا يا برباد باقوما كتابا درسا شيء تلابا باقي سني را شيء بمخاصم قبل انا ودي يا جماعه ودي شيخ ابو اللي كان غير انسان نعم نعم خلافه حواسني حواسني والشيخ كل Gama biraatiin miidiyaaleen gurguddoon biyyoota alaa baay'een ulamaa'ii beekamaa biyyi Itoophiyaa dhabde kanaaf gaddatti dhagame ibsachuun gabaasaati jiran. Kana malees hayyoonni amantii gurguddoon addunyaa du'aan boqochuu sheekotaa kan ta'e Sheekh Adam Tuulaa kana gabaasaati jiran. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa baay'een seenaa Itoophiyaa keessatti namni guddaan akkanaa akhiramee sirni gaggeessaa akkasii irratti namoonni miliyoonaan lakkaa'aman saffisa kanaan argamuun isa duraatii fi kan addaati jechuun ajaa'ibsiifatamaa jira. Sheekotaa akhiramaniif rabbi jannataan haa qananiisu maatii fi firoottan akkasuma hawaasa muslimaa isa dhabeef jajjabina hawwina. بدي بل ليس ربي لي فمنوها
halkanii guyyaa xiqqoo guddoota namaa fi kophaana rabbi dhiifamanuuha warra diinsaa qabatee irra du'ee hisaabaan bahee siraatiin bahee jannataan seenanuuha warra diin dhugaadhaa qabatee irra du'ee qabrii keeysan nagaatti nagayatti bahee dirreen nagayatti bahenuuha warra miizaanaan bahee ammoo siraatiin bahee hurii nabiitiin dhuge rabbinuuha جنة سين ربنا وسع جمع إسلام مسجد الراهي وسرب الأبمها وسع إسلام هي وسرب الأبمها إسلام ميت وان إسلام رب رب الأبمها إيمان الرد رب جنتها قود رب خاتمانها طل إنا نسألك حسن الختام يا رب نهاتل وأنت لين رب نهاتل صوم نبي جامي خي هند نهاتل والرحمة حدودا رب نهاتل يا باب الله الدنيا باب الله دين قبض دين دنيا قبض رب نهاتل دنيا قبو دنيا دين قبو عمري غاري وجه رب نوها حجينا رب نوها قود حجي رب نوها قود رب إنساني هدو أوات رب نوها رب حجنا موها آمين آمين على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم آمين إنك حميد مجيد بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين آمين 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 آمين